garaagaraatti baay'eedha. Baay'een keessan immoo asirratti teessanii qeesii of gootanii warra kaan immoo sheekii yookaan warra waliin gochuu barbaaddu jechaadha. Maal jechuuf hin naqee waa'ee birrii nyaachuu ergamuu achirratti waasaappii immoo minaamii irratti kan akka tajaajilanii birrii argachuu jedhu kuni namoonni tajaajilaa ofiin jettas keessaa kan keessaa hin qabne muraasa keessanidha. Maaliif ennaani asirra teessanii qeesii of gootu gaafa gabbuutan hattuu si caalu tokkollee hin jiru. Namoonni baay'een tajaajilaa ta'edha kan inni hattuu ta'eeru malee amma Finfinnee keessaa iddoo garaagaraatti haatu miti jechaadha. Namoonni akka ammaa Abdusalaam maal jedhee waasaap irraa guyyaa 2-3 caalaa tajaajilee hin beeku. Amma koomentii jalatti immoo waa'ee isaa waan barraa ture hin jiraa jechaadha. Kanneen akkasii ta'e dhaggeeffadhu firii shawaa kan jedhu tokko amma koomentii jalaa balleessaa turte. Maal jechaa turte? Dhaggeeffadhu muutii qabdu naa deessaa. Yooni qoy. Obboleessa kan koo amma qabatamaadhaan ragaa wajjiniin haasa'i malee miira kan kee haasa'uudhaaf miti. Amma waan amma as jalatti koomantii dubbiftee duuntaane qabatamaa wanti beektu hoo jiraate nutti himiiti ammuma obboleessa keenya qalbii jijjiirratan. Kanaana nammoo calluma jettee haalu baaltaa qabdee fiddee asitti haasa'u obboleessa kan koo nama dhuunfatirraa haasa'uuf naa miti. Yooni dhiisi fayyee yooni sii fudhadheetiin amma qalbii geeddaradhee fuudhu waaqayyotti dhalootaas dhiifama gaafadha. Dhaggeeffadha as jalatti koomentii barraa ture dhaggeeffadha. Akka koomentii Ajandaa jijjiirsisuuf yoo kan ta'u ta'e waasaap irraa guyyaa 3 caalaa hin tajaajillee jechaa turte. Ati garuu waasaap irra zuumii kan jirus immoo akkasii ta'e keessaan barraa ture jecha. Asirraati warri kaansi bukkeetti jawweedha. Ati immoo obboleessa qoy. Yooni nagaan seefatu. Abdusalaam maal tokko naa dhiisi. Asirra taa'ee amma maal jedhee diinaa olii kan akka isaatii warra saaxilu kan akka keetti saaxilu bar mucaan kan akka keetti saaxilu malee. Abdusalaam maal tokko naa dhiisi. Yooni nutti dubbachaa jirta miti si dhagaa jirra. Yooni qoy al tokko dhiifama naa godha. Yooni nutti dubba akka nu si dhageenyuuf nutti dubbachaa jirta miti. Yooni jirta. No muutiin qabatin. Qoy. Akka nu si dhaggeeffannuuf dubbachaa jirta miti. Nama kan biraan naa dhaggeeffatuudha fedhee ijoos. Okay, ishi. Wanta as jalatti barreeffamee paasoftamoo wanta qabatamaa Abdusalaam godhee Afrikaa qabda ragaa qaba waan beektu qabda. Qoy. Abdusalaam maal tokko. Waan argee yookaan waan dhageen dubbachaa jira. Situ dhugaa na baasanii gurbaa dhaggeeffadhu. No qoy. Dhugaa baasiseen hin jenne. Wanta Afrikaa qabdu yookaan wanta biraatti immoo isa koomentii kanarraa sa'aataan si obboleessa yoonii kan jedhamtu kun dura kabaja namaaf qabaadhu ati atummaan uyyuu kashalabbeedha mataan kan kabaja namaaf qabaadhu nama dhaggeeffatu nama si erge yoo kan ta'u ta'e akkasitti miti kan haasa'amu nama si erge yoo kan ta'u ta'e ajandaa kana jijjiirsisuu dhufte yoo kan ta'u ta'e ifa baasitii dubbadhu. Kanaan alammoo dhugaa jirtu wanta jirtu qabatamaa waan beektu yoo qabaatte obboleessa keenya qalbii jijjiirrachiifna nutti himi. Isin durattis qalbii geeddaradhen dhageegaa fayye isin durattis qalbii waaqayyottis durattis dhiifama gaafadhen isinis dhiifama isin gaafadha haanatti mani Abdusalaamiif qarshan hin erge namni jiru namni guruupii tokko Abdusalaam nama shan waliin qabee leenjise barsiise jiru jiraate an guruupii baneen beeku teelegiraam irratti bakkiin ifin dhaqee maali waasaap irratti hawwii jireenyaa bira isayyuu gaafiilee ijoolleen amantiirra qabduuf ijoollee kiristiyaanaa qofaaf gaafii deebisuu lallaban dhaqneen. Guyya sadii immoo akkasii waggaa 5 gidduutti guyya 3 dhaqe. Inni gara biraa tiiktookii kanarratti kan inni finaasa'u. Kana ala zuumii irratti kun boonsituun asirra turte isii fi booniin na yaabaniitiin guyya 2 sanyii bira dhaqee sanyii adreessa isaan qabuun siin jee. Garuu amma jechoota amma jette kanaaf isinummaan gaafadhaa mee Madam Joosef Abba mata mataan inni inaati. Yooni qoisee tokko sekeendii soddoma qofa. Baay'ee maal jechuu barbaade kashalabbii akka kee jettee waa'ee namaa kan hin beekne keessa Hanna nama kana gadi buusu yookaan Ifamanu goda mata dureen keenya kan biraa waan isin haasaa jirtan waan biraati yoo dandeessan mata duree keenyatti deebi'aa. Yooni haalli qoqqoy sekeendii soddoma qofan dubbadha. Wanti ne gochaa jiru. Maaf yooni chaani dhiifamaan gaafadha isuma mataa isaatu sababii rakkoon uumee jiraate maaf hin dhiifamaan gaafadhu. Abduu Shaqooy, Abduu Sosiyee tokko dha. Yaani waaqayyo irratti qalbii geeddaradhee mucaa kanaafis dhiifama gaafachuun qabu waan ta'eef na deebisaa beeku tokko. Akka biroo walitti qabamneetu. Diinaa ol yoo keetii deebi'ee yoo hiriyaa keetii deebi'ee.
Maaliif siete mucaan kun Andiina oli jiru dhugumaanii dhuga dubbachuuf. Qoy Abdusha qoy. ishi Ilaa yoo dhuguma dhugaa wangeelaatii fi waan kana dubbanna ta'e tasumaa miiraan geggeeffamuu hin qabnu nuyi hundi keenya. Isa jalqabaa miira kee abaa hundumti keessanii yoommoo ajandaa rakkoo isa hin furra innee jalqabne dhiibnee ammas rakkoo biraa fidaa rakkoo biraa ajandaa jijjiiraa deemna ta'e wanti nuyi asitti gochaa jirru ofumaa hojii keenya dhiibnee jirrarraan kanaaf waan tokko waan bu'aa buusu hin qabu jechuudha. Haasaa ijoollee dubbii ijoollee ta'a. Sa'aatii amma kana dheeraa haasofne ammallee waan furmaata ta'a jedhamu tokkorra hin gahin jirre. Isin hin gaddisiifnu hamma kana haasofne namni kun ol hirkaa mucaa kana ol deebisaati waaqayyo durattis qalbii kan geeddarra dhuna godhaa dhugaa jira taanaan. abduu koo Ajandaa keenya jala jijjiirina. Abduu Ajandaan keenya dubbifna taanaan an mucaan jalqaba isinitti ajandaa tokko ajandaa dubbadheen jijjiiruudha dhufee lammaffaa immoo mucichi kuni dhugaa dubbachuudhaa fi as keessatti dhimmuma kana mataan isaa dubbachuudhaa fi nama intinaa jedhuudhaa fi miti amma nama immoo adda baasuu qabdum jara keenya amma fakkeenyaaf dhimmi nuti irraa haasofnu dhimma biraati ilaalaa Abduu wanti tokko dammaqe atillee siif haa galu dhimmi kuni amma fakkeenyaaf waadanillee kana dubbachaa jira dhimmi kuni dhimma rakkoo kana uumame kanaaf akkamittiin furmaata kenninaadha ajandaa biraa nama uumuu dhufee ajandaa sana duukaa bu'uun nu barbaachisu. Kanaaf namni tokko miira keessa si gashanii wanti nuti dubban waan dhugaati garuu ajandaa kana daayivarti godhanii waan biraa ergama biraa akka fudhatee dhufeeti. Nama kana immoo erge immoo jala kana argaa jirra jiru waan ta'eedhaa fi mee dhiisatti yoo danda'ame waan kana konkuluudi walitti guduunfaa waadanillee kana haasa'aa jira akkamittiin dhimma kana keessaa ijoolleen kun haa baatu dhimma kana guyyaa hunda ijoolleen kun ajandaa godhatanii dhimma kanarraa haasa'uun hin barbaachisu akkamittiin haa goolabamu kan jedhu irratti yaada keessan kennaa dhiifama. ilaa ani waan tokko isiniina jedhu. Waan tokko wanti nuyi asii achi isinitti himnu furmaata ta'aa isin jettanii itti amantan hin jiru taanaan achi as dubbadha ijoolleen dhimma kana qabattanii jirtan. Hamma kana hin taanetti namoota muraasa wajjiniin mari'achuuf qabdan addanarratti ol baastanii jirtanii